furtuu guddinaaf jijjiiramaati. Lammiin barate gama hundaan guddachuuf milkaa'uuf salphaadha. Addunyaa guyyaa guyyaan jijjiiramaaf guddina agarsiisaa jirtu kana keessatti immoo dorgomuunis ta'e jireenya ofii gaggeeffachuuf barnoota murteessaadha. Kana dhugoomsuuf immoo hawaasni bakkuma jirutti haala salphaan manneen barnootaa ijaaraman keessatti barachuun beekumsaan of ga'umsee ofiifis ta'e guddina naannoof biyyaa keessatti gumaacha guddaa buusuu danda'a. Hawaasni ofiisaafis ta'e ilmaan isaanii baratanii beekumsa ammayyaa gonfachuun milkaa'ina egeree ofii isaaniif biyya isaanii qabatamaan arguuf gama hundaan hojii baruuf barsiisuu keessatti ni hirmaatu. Dhaloota beekumsaan goome guddina barbaadamu bira akka ga'aniif ammoo babal'inni dhaabbilee barnoota olaanoo ga'ee guddaa qaba. Yuunivarsiitiin Bulee Horaa godina Gujii Lixaa magaalaa Bulee Horaa keessatti argama. Yuunivarsiitiin Bulee Horaa akka ijaaramuuf dhagaan bu'uuraa akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2000 kaa'ame. Turtii waggaa yeroo jedhametti ijaarsa xumuramuu waan hin dandeenyeef bara 2003tti kolleejii barsiisota Bulee Horaa keessatti barattoota idilee 243 warreen barnoota torbanii baratan yookaan wiikeendii 116 barsiisota 72 hojjettoota bulchiinsaa 164 faakaaltii 4f muummee barnootaa 6 hojii baruuf barsiisuu sadarkaa yuunivarsiitii yookaan digiriitti tokko jedhee imala barnootaa eegale. Bara 2004tti ammoo kaampaasichi ijaaramee dhumuun hojii baruuf barsiisuu mooraadhuma isaa keessatti ittuma fufe. Yuunivarsiitiin Bulee Horaa haala baruuf barsiisuuf mijataadha. Keessi moorichaa ijaarsa gamoo irraa kaasee hanga daree barnootaa bakka bultii barattootaa mana kitaabaa kaaffeef kanneen biroon ulaagaalee isaa eeggate waan qabuuf barattootaaf mijataadha. Haalli teessuma lafichaa yuunivarsiitiin irratti ijaarames baay'ee nama hawwata. Bakka Hardaajilaa Oromoo Gujii biratti beekamaa ta'e Bulee Agalaa jedhamu irratti waan ta'eef bakka seena qabeessaaf ulfoo qabdudha. Yuunivarsiitiin kun erga hojii jalqabee kaasee hanga ammaattis barattoota kumaatamaan lakkaa'aman gama hundaan beekumsa gonfachiisuun eebbisiisee biyyaaf naannoof arjoomeera. Utuu yuunivarsiitiin Bulee Horaa hin hundeeffamin dura hawaasni ilmaan isaanii bakka itti barsiifatu dhabee rakkachaa ture. Inni qabu bakka biraatti barsiifata, inni hin qabne ni dhiisa ture. Gama hawaasummaaf diinagdeenis miidhaa keessa turan. Bu'aa barnoonni qabus agas hin beekamu ture. Yuunivarsiitiin akka hundeeffamuufis gaaffii yeroo dheeraa hawaasa naannoo kanaa ture. Maanguddoonni koree ta'uun akka yuunivarsiitiin kun hundeeffamuuf hojii gama hundaan hojjechaa turanis adeemsa yeroo sanaaf amma bu'aan hawaasaaf fidaa jiru himaniiru. Haga yuunivarsiitiin kun hin dhufiniin duratti barnoota qa'ee fiitti akkan argatanii jechuun barnoota olaanaa qa'ee fiitti argatiisi kun hawaasa kanaaf hin turre. Armaadillaa Irgaalem hawaasa achi oli malee as hin turre. Haga immoo yuunivarsiitiin kun dhufee dhaabatee qa'ee fiitti argate kanatti barataa idilee ka bakka bakkaa dhufuuf kaasii deemu callaa adoon taane barataan idilee ala wiikindiidhaan warri baratu warri gireedaappii barnoota fi tolchu qa'ee fiitti argatee haala gaariin deemsifataa jira fayyadamaa ta'e. Kun karaa barnootaanis kun karaa hawaasummaati. Karaa immoo diinagdeetiin bu'uura gaafa yuunivarsiitii kana ijaaruuf bu'uuressanii dhakaan bu'uuraa dhaabatee hin ijaarama jedhanii as jalqabanii haga har'aatti sochiin diinagdee sochii haganan jennettu akka baabii tanatti dammassee bayyanachiisee akkasitti deemu jira. Kana jechuun maal jechuu gaafa ijaarama yuunivarsiitiin kun ijaaramtu hojjetaan humna hojjetu ka hojjetee mana fiitti galu ka waan hojjete san fudhatee maatii fiitiin bulfatu bakka biraatiin dhufne yoo nama teknikaan ta'in namuma naannoo tanaati hojjetaan humna ka itti bahee hojjetaan guyyaa guyyaan hojjetu jechuudha. Kuni diinagdeen achirraa argamu ka hojjetanii hojii sanirraa argamu bu'aan argamu naannoo tanaaf ture. Kana callaa irratti hin turre. Eega hojjetamee inni dhumateen duubatti hin baname barataaf hojjetaan haganan jenne eega arma seeneen duubatti barataaf hojjetaan suni dadammassuu naamantini diinagdee naannoo tanaatiin yookaan bayyanachiisuu irratti miina haganan jenne taphachuu jira, roolii guddaa taphachuu jira. Haga ammaa kama argitan kana. Namni asii bu'aa yuunivarsiitiidhis bu'aa timirtiituun qabu. Haskuuliinu lafa tanarratti dergizamanii gilliin jaare barisoo dukkallee ka jedhamu. Timirtii gilliin jaarsisee uummatarraa birrii guuree jaarsisee haskuulii dhaggan malee timirtii wanni jedhanu lafa tanan jirtu yuunivarsiitiidhis. Yuunivarsiitii yennaa jedhanu ammoo namni mi'aan beeku akkanuma kaayyi godina nu wayya jedhee jibbille jira.
ana ammoo asin nami koree keessa baasane jennaan nami sun mara adhalle jira abbaan duulaa hayaameen nu jedhe darajaa amma isin keessa jirtu kana mara hime nama dhibee dhiisi nami kophee xaragatullee gaafa yuunivarsiitii eebbifantu kophee xaragataan xiqimii dhaggata hashaayii gurgurullee hiyyeessillee xiqimii dhaggata turees immooni hoteela jaaree algaarraa dhaggata yuunivarsiitiin bu'aa qaddi godina gaafa feetan isinii kennanii amma yuunivarsiitii isinii kenneera ka inni jedhee gaafas achinnu jedhe angara kiyyaan gammadaan fudhate nami gammadaan fudhate gimmaashi godina wayya malee yuunivarsiitiin hin beeku akkan taati jedhee asil wallole nami akkuma dansaa wallole amma jaarantee jennaani hiyyeessi lafa tana jiru dhaqilaallaa gamasa oolu ka amma isirraa bu'aa dhaggatu likkiin qabu tamaariin lafa tana nami lafa tana akka godina gujii akka baadiyyaatti cufa amma nami duudiin timirti deebi'e reefi hubate galata yuunivarsiitiin tun nu goote galati sun irri caalaan anaaf ka abbaa duulaati oda abbaa duulaa malee ganna reefii dhagganna amma gaafa san yuunivarsiitiin xiqqoo lafa keessa eega yuunivarsiitii tana keessa babadhate amma yuunivarsiitii addee mara ga'eera gaafa san hin jiru galati inni nuu kenne uummata cufa dammassee amma timirti deebiseera amma fakkeenyaaf sooyyama surroorraa nami yuunivarsiitii tana baratu guyyaa adhaa qidaamee adhaa tana makina afurii dhufa guute haduri mi'a haskuulii lembenne mi'eeffatee timirti duri haduri lafa timirtiin beenne mi'eeffatee yuunivarsiitiin tuni timirtiilleen bu'aa namaa kennite qabeennalleen nami lafa tanaa ijoolleen lafa tanaa dhalatte duudiin hojja'an waa adda addaa akka hujjuun bu'aa dhaggatte. duraan hawaasni magaalaa kana jiraatus ta'e godina Gujii Lixaaf godina Booranaatti hojjettoonni mootummaa miti mootummaaf namoonni kanneen biroon barnoota isaanii fooyyeffachuufis ta'e gosa barnootaa fedhan baruuf carraa hin arganne bakka biroo deemanii barachuuf ammoo hojii faana mijatuuf ture kanaaf utuu fedhii barnootaaf guddinaa qabanii yuunivarsiitii dhiyootti dhabuun carraa isaanii of jalaa gubaa turan amma garuu erga yuunivarsiitiin kun asitti baname ilmaan isaanii barsiifachuu bira darbaniyyuu ofii isaanii gosa barnootaa barbaadan filatanii barachaa jiru dabalataanis barattoonni kutaalee biyyattii hundarraa dhufanii barnoota isaanii barachaa jiru bu'aa qabatamaa gama barnootaan yuunivarsiitiin kun argamsiisaa jiru dubbataniiru bu'aa bifa hedduu buusee jira tokko karaa barnootaatiin namoonni baay'ee fagoo deemanii barachuu hin dandeenye asitti akka baratan godhee jira namoonni kanaan dura barnuus addaan kutan ka hojii dhuunfaa isaanii hojii daldalaa hojii yookaan mootummaatti sidhanii sila fagoo deemanii hin baranne waan asitti dhiyaateef karaa barumsaatti deemee jira inni itti aanu aadaa naannoo kanaa seenaa naannoo kanaa mul'isuu irratti waan hojjetamee jira aadaa naannoo kanaa mul'isuu fi akkuma ardaa jila bulee hagalaa irratti argameen dhimma sirna gadaas akka namni asirra baratu yeroo jalqabaatti yuunivarsiitii eegalee faayidaa guddaa buusaa ture amma yuunivarsiitiin kun gaaffii yeroo dheeraa uummata naannoo kanaati dhaabbileen barnootaa irraa fagoo jira uummati kun lixa biyya kanarra dhagganna akka malee fagoo dhaabbileen barnootaa nurraa dhaabbileen barnootaa olaanoo keessattuu yuunivarsiitii wal qabate hedduu fagoo nurraa jira sababa kanarraa akka ka'e namni dandee baratu ilmi abbaan isaa qabeenya qabu dandee barata ka qabeenya abbaan isaa hin qabne fageenya deemee hin dandeenye mana fakkeenyaaf fudhatte jalqaba yeroo baradhu madda walaabuu baradhe asii baalee dhaqee jechuudha. garuu yuunivarsiitiin kun haga asitti mootummaan deebii kana kennee yuunivarsiitiin kun asitti hojii baruu barsiisuu jalqabe namni carraa akkasii danda'ee fagoo deemee hin baranne tokkoffaa rakkoo maatii harka qalleeyyii furee jira gama biraatiin immoo baruu barsiisuu cinaatti hawaasa waan garaagaraatiin fakkeenyaaf tajaajila hawaasaa irratti waan inni hojjetu jira qonna irratti horsiisa horii irratti keessattuu raaddeen fooyya'aa dhiheessuu wal qabate qonni meeshaalee qonnaatuma ammayyaa fakkeenyaaf tiraaktarii naannoo kanatti yuunivarsiitiin kun kennee qonnaan bulaan akka inni qonna isaa fooyyeffatuuf hojii guddaa hojjechuu jira.
gama horsiisa horiitti wal qabate sanyii fooyya'aa dhiyeessuu wal qabate sanyii fooyya'aa dhiyeessuun akka qonnaan bulaan horii dansaa gabayaaf dhiyeessuuf kan hojjechuu jira. Qonna midhaaniitti wal qabate amma fakkeenya buna irratti naannoon kun gama tokko horii horsiisa gama tokko immoo buna oomisha bunni baay'inaan naannoo kana beekama. Buna sanyii filatamaa naannoo kana irratti akka inni dhaaggamee qonnaan bulaa itti fayyadamuu fi oomishi isaa wal guddisuu danda'u. Giddugala qorannoo qarcaa irratti jalqabuun yeroo ammaa kana hojii bal'aa hojjechuu jira. Yuunivarsiitiin Bulee Horaa hundeeffamuun dura uummanni naannoo kana gaaffii hedduu qaba ture. Gaaffii inni qabu tokkoffaa gaaffii misoomaallee qaba. Gaaffii dhaloonni naannoo kanatti argamu uummanni keessattuu uummanni Gujii kun barnoota irraa fagaatee ture. Barnootatti dhiyaachuudhaaf gaaffii qaba ture. Kana alas misooma akkuma naannoo bira carraa hojiis argatee carraa hojiitiinis carraa beekumsaatiinis naannolee yookaan godinoota biraatiin wal qixxaa'ee jiraachuuf misoomuuf gaaffii qaba ture. Gaaffii kana erga mootummaan deebii yuunivarsiitii kanaa giddugala kanatti uummata kanaaf kennee booda carraa baay'eedha kan uummanni irraa fayyadame. Tokkoffaa naannoon yuunivarsiitiin Bulee Horaa akkuma argitan naannoo misoomsaa jira. Kanaa ol immoo beekumsa guddaa jijjiirama kanaaf bu'uura ta'u beekumsa argachaa jira namni naannoo kanaa. Inni duraan barnoota irraa fagaatee ture yeroo ammaa kana barnoota argataa jira. Diqqaanis guddaanis daa'imman irraa kaasee jechuudha. Yuunivarsiitiin kun barnoota oolmaa daa'imman irraa kaasee carraa kennee carraa kana daa'immanillee barataa jiranii namoonni gurguddaalleen barsiisonni namoonni hojjetaa mootummaa ta'anis ijoolleen dhaloonni haareenillee barnoota kana bal'inaan argachaa jiru. Kanaa ol immoo yeroo carraan hojiin bal'aan dargaggeessi baay'atee carraan hojii bal'aan barbaadamu kanatti yuunivarsiitiin Bulee Horaa carraa hojii bal'aa daa'imman kaasee namoota sadarkaa isaaniitiin jechaadha carraa hojii argatanii yuunivarsiitii kana keessatti fayyadamaa jiru. Yuunivarsiitiin Bulee Horaa asitti hundeeffamuunsaa namoonni haala salphaan barnoota sadarkaa olaanaa argachuun cinattis gama dinagdeen faayidaa argamsiisaa jira. Jiraattotaaf dabalataanis dargaggootaaf namoota kanneen birootiif carraa hojii uumuufiin jiruuf jireenya isaanii adeemsifachaa jiru. Dr. Caalaa Waataa pirezidaantii yuunivarsiitii Bulee Horaati. Hawaasni godinichaaf naannichaa yeroo dheeraa yuunivarsiitiin akka banamuuf gaafachaa akka ture himuun hundeeffamuu isaatiinis hawaasni gama hundaan faayidaa argachaa akka jiru himaniiru. Ammanne yookaan kolbaan adaala kanatti gaaffii misoomaa garaagaraa gaafataa turteerti. Gaaffiiwwan san keessa tokkochi gaaffii yuunivarsiitiitiin. Gaaffii yuunivarsiitiin dura maqaan Gujii jedhu kun dhukatee waan tureef isaaf gaaffiiwwan godinaa rakkoo bulchiinsa gaariillee wal qabatee fedhii xiinsamaa hawaasa keessa jiru irraas ka'ee gaaffiiwwan sun kakka'aa turanii wanti gaafatamaa ture tokko gaaffii godinaa ture, lammaffaan gaaffii yuunivarsiitootaa ture, kun immoo gaaffii misoomaati keessattuu qabeenya uumamaatiin adaalli kun badhaadhaa waan ta'eef badhaadha uumamaan waan kenneef isarraa kolbaa akka fayyadamuu dandeettu. Gaaffiin jira jechuudha. San keessa eegammaa wantoonni hedduun deebi'aniiru. Godinaaleen lama hundaa'aniiranii godinni Gujii jira, Gujiin lixaa hundaa'eera. Kanatti sadarkaa kanatti kun deebii argateera. Yuunivarsiitiis lama gaafachaa turanii tokko as Gujii lixaa keessatti kun immoo godina Gujii keessatti yuunivarsiitii Gujii kan hangammaa hundaa'een jiru gaaffiin karumarra jira. Waan kanaaf gaaffii san tartiibaan gaafa deebisan akkanatti deebi'aa gaaffii ture. Kanaaf yuunivarsiitiin kun gaaffii hawaasaa san bu'uura godhatee hundaa'ee asitti tajaajila kennuu jalqabe. Eega hundaa'een duuba haala isaa ilaallee jenne gara waggaa 8-9 kas ta'eera haga barattoota bara 2004 fudhatee hojii baruu barsiisuu jalqabee as. Inni jalqabaa carraan barnoota olaanaa naannoo kanatti uumamuu isaa waan guddaadha. Barnoota idileedhaan barataan idileen dhufee asitti hin barata. Kun immoo barnoota idilee alaatiin keessattuu wiikeendii irratti qidaamee fi sanbata irratti barachuudhaan hawaasa naannoo kanaa carraa barnootaa silaa hin arganne kan argate sadarkaa barnoota isaa fooyyeffachuun misooma guddinaa fi jijjiirama biyyaa keessatti gumaachaaf gahee sarraa bahu eegamu akka inni bahuu danda'u haala mijataa
uumeera kan uumuudhaaf jedhamee akkasii fudhachuu danda'ama. Lammaffaan immoo dhimma qo'annoof qorannootti faayidaa inni kenna jennee karaa qo'annoof qorannootiin keessattuu akka yuunivarsiitii sadarkaa jalqabaarra yookaan bu'uureffamaarra jirutti qo'annoof qorannoowwan gurguddoon addaa taasifamaniiru jechuu baannus keessattuu dhimmoota hawaasaaf faayidaa kennuu danda'an bakka biraatti qoratamanii haala gaariidhaan bu'aa kan argamsiisan ta'uun isaanii mirkanaa'e as dhufanii gara hawaasaatti akka ce'an haalli itti hojjetamaa ture jira jennee fudhachuu dandeenya. Sanyii filatamaa boqqolloo baay'isanii kennuun jira. Sanyii filatamaa horii akkan hawaasa bira gahu taasisuun waan akkanaa hojjeta. Hawaasa akka fayyadamuuf haalli ittiin gochaa yuunivarsiitiin kun ture jira jechuudha. Yuunivarsiitiin Bulee Horaa labsii dhaabbilee barnoota olaanoo lakkoofsa 213 bara 2003 hundeeffame. Kolleejjii barsiisota Bulee Horaa keessatti barattoota idilee 243 warreen barnoota torbanii baratan wiikeendii 116 barsiisota 72 hojjettoota bulchiinsaa 164 faakaaltii barnootaa 4 muummee barnootaa 6 hojii baruuf barsiisuu eegal cimee imala baruuf barsiisuu geggeessuunis guyyaa guyyaan muuxannoo fudhachuun yeroo ammaa kana yuunivarsiitichi sagantaalee barnootaa 164 digirii tokkoffaan sagantaalee 89 digirii lammaffaan 69f digirii sadaffaan yookaan PhD ammoo sagantaalee barnootaa 6 barsiisaa jira. Kanaanis barattoota 10,542 idileen 6,576 torbaniin walumaa galatti barattoota 17,120 barsiisaa jira. Hojjettoota bulchiinsaa 3,239 barsiisota 1,153 kolleejjota 8f iskuula tokkoof inistituutii tokkoon hojii baruuf barsiisuu haala gaariin adeemsifamaa jira. Akkasumas barnoota bilisaa yookaan iskoolaarshiippii kennuun hawaasa barsiisaa jira. Sagantaa carraa barnoota yookaan iskoolaarshiippii uumuudhaan hooggansi kallattiidhaan akka barnoota argate irraa baratu taasisuudha. Iskoolaarshiippii bariisoo dukkallee jennee qopheessinitti iskoolaarshiippii kanarraa hooggansi dargaggeessa ta'an bariisuun dukkallee gaafa jireenya isaatti dargaggeessa ture nama umurii 30 wayitti osoo misoomaaf naannoo kanatti hojjechaa jiru wareegamee aarsaa ta'ee nama darbeeru qalbii uummataa keessa yeroo hunda waan jiruuf waan qalbii uummataa keessa jiraa kana nam isaan akka isaaniif hojjetu isaan hoogganu kan barbaadan moodeliin guddaan isa akka bariisoo dukkallee nuuf hojjedhaa jedhu hooggansa yeroo argan yeroo hunda san waan ta'eef hooggansa akkasitti hojjechuu danda'u akkamitti baasuu dandeenya jennee gaafa yaadnu maqaa isaatiin carraa barnootaa iskoolaarshiippii kana mijeessine ijoolleen hooggansa keessa jiran dargaggoonni hooggansa keessa jiran kan amma gara hooggansaan dhufin immoo kan boru pootenshaalii dhufuu danda'an carraa barnoota argatanii miira isa keessa turessaniin akka isaan baratanii baanii hawaasa tajaajilanii guddina misoomaaf jijjiirama biyyaatiif akka isaan gumaachuu danda'an haala mijataa uumuudha. Isaanis ol qabatee nama 500 ol carraa barnootaa digirii jalqabaatiin digirii lammaffaadhaan even hanga digirii sadaffaatti kennuu jalqabne jechuudha. Akkasitti hawaasa yuunivarsiitii kanarraa fayyadamaa ta'eera jennee fudhachuu dandeenya. San qofaa miti hawaasa yookaan kolbaa godina 2-3 Oromiyaa keessatti argamtu qofa osoo hin taane godinaalee ollaa keessattuu naannoo mootummaa kibbaa keessatti argaman naannoo Konsoo, naannoo Burjii fi Amaaroo Keelee even godina Gedoo keessaas carraa barnoota isaa argatanii akka asitti baratan gochaa jira. Buleen Horaa yuunivarsiitiin dhagaan bu'uuraa kan kaa'ame bara 2003 yoo ta'u baruu barsiisuu kan eegale kolleejjii barsiisota Bulee Horaatti yoo ta'u barattoota 243 barattoota idilee kan jalqabe yoo ta'u akkasumas barattoota torbanii 116 hojii baruu barsiisuu eegale. Kanarratti barsiisonni barsiisota 72 yoo ta'an akkasumas hojjettoota bulchiinsaa 164 hojii eegale. Isa kanarratti gaafa laallu faakaaltiin afuriin jechuudha barattoota 243 kana fudhachuu ka jalqabe muummeewwan jaharratti baruuf barsiisuu kan eegale jechuudha kolleejjii barsiisotaati. Yeroo ammaa kana gaafa laallu
muummeewwanii fi kolleejjiiwwan daddabalamanii baay'inni barattoota gara 17,120 gaheera. Sagantaan yeroo san ture even waggaa tokko dura sagantaa maastersii muraasa kan ture. Amma yeroo ammaa kana sagantaan baay'een digirii lammaffaa fi digirii sadaffaadhaan babal'ateera jechuudha. Yeroo ammaa kana yuunivarsiitiin Bulee Horaa kolleejjii 8 iskuulii tokkoo fi dhaabbata gadaa tokko jalatti walumaa galatti barattoota 17,120 barsiisaa kan jiru ta'uu isaati. Yuunivarsiitiin Bulee Horaa turtii waggaa 9 keessatti jabaatee hojii baruuf barsiisuu adeemsuun barnoota qulqullina qabu barattootaaf kennuun lammiilee beekumsaan of goomse 1000 eebbisiisuun addunyaa hojiitti galcheera. Yuunivarsiitii biyya alaaf biyya keessaa waliinis walitti dhufeenya gaarii uumuun caalmaatti dorgomaa ta'uuf hojjechaa jira. Hawaasa naannoo waliin hariiroo gaariis qaba. Hojii baruuf barsiisuun cinatti hojiilee misoomaaf hawaasummaa keessatti gumaacha olaanaa baachaa jira. Hundeeffamuu yuunivarsiitii kanaaraas hawaasni godinichaaf naannoo sana jiraatu gama hundaan fayyadamaa jira. Qophii keenya kuusaa hayyomaa torban dhufuun ammoo yuunivarsiitiin Bulee Horaa gamoolee mooraa yuunivarsiitichaa keessatti argaman hunda maqaa moototaa abbootii gadaa Gujii 74 moggaaseera. Kun kaayyoonsaa maalirraa ka'e akka ta'eef faayidaa qabu irratti kan fuulleffatu torban isiniif dhiyeessina.